Guddina biyya mirkaneessuuf gaheen miidiyaa olaanaa ta'uu gargaaraan piroofeesaraa Walqaasii Maloo fi gaazexeessaa Abdii Fiixahimani. OBN jijjiirama biyyattii keessatti dhufaa jiruuf shoora olaanaa gumaachaa jira jedhaniiru. Zinaabu Asiraat karaa toora iskaayipiitiin dubbisee jira. Akka ta'anitti dhiyeessa. Dhaabbilee miidiyaa cimsaa deemuun guddina biyya tokkootiif murteessaadha. Ga'een uummata ceessuudhaaf miidiyaa irraa eegamus olaanaa akka ta'e gargaaraa piroofeesaraa Awwal Qaasim Aloo fi gaazexeessaa Abdii Fiixee karaa toora iskaayipiitiin OBN'tti himaniiti jiru. Miidiyaan qaama mootummaa afraffaa ta'eetiin ilaalama. Keessattuu biyyoota guddatan kana keessatti miidiyaa fi siivil soosaayitiin haala vaayibrant ta'e tokkoon ajandaa amma mootummaa rifoormi jedheetiin haasa'u kana sappoortaa godhan akka gargaaran yoo gochuu kan dandeenye taate beektonni oromoos ta'ee kuuwwanis jechuudha. Haala konstiraaktiiv ta'e tokkoon jijjiirama amma godhamaatiin hin jiru kana karaa uummata hundayyuu gargaaruu danda'u tokkotti poozitiivilii akka deemu. Yeroo mootummaan callisu miidiyaan yoo callise uummanni yeroo inni gaaffii isa barbaachisu tokko gaafatu gaaffiin sun waan mootummaa miidhu fakkaateetti argamee jennaan mootummaan kan callisu yoo ta'e tokkummaan kun akka nama mucucarra deemuuti. Mucucaatee iddoo ta'e tokkotti sigigaatee kufee jennaan bakka ta'e tokkotti deebi'uu danda'a. Isa kana jabeessee tursee qabuu kan danda'u mootummaa fi miidiyaadha. Miidiyaan OBN jijjiirama keessa jira. Jijjiirama akka biyyaatti dhufaa jiru keessattis miidiyaan kun ga'ee olaanaa gumaachaa jiras jedhaniiti jiru. OBN hagana tokko bilisa godhaniitiin akka hojjetu eega hayyaman dhugama jirri kun mootummaan naannoo Oromiyaa jechuudha of jijjiiruuf biyyattis jijjiiruuf qophiidha jechuudha. Wanta jiru tokko signaalii guddaa kennaa ture jechuudha. Saniin alas qophiiwwan adda addaa isin qopheessaatiin turtan wantoota adda addaa irratti hubannoo adda addaa uumuudhaan uummata biratti amantii fi abdii horuudhaan gahee guddaa taphataatiin turtanii. OBN jijjiirama guddaa agarsiiseera keessa isaatti. Agarsiisaa jiras. Jijjiiramni kun immoo daangaan isaa eessatti dhaabbatamoo itti fufa isa jedhu walii ilaaluu danda'uu qabna. Gaafa aangaa'onni mootummaa namoonni akka Dr. Abiy gadi ba'anii ani kana jechuu hin barbaanne miidiyaatu arraba koo dabsee jedhanii zinaabuu komachuu jalqaban gaafa isaan OBN'n komachuu jalqaban gaafa isaan miidiyaa biyya keessaa komachuu jalqaban gaafa gaazexeessitoonni PR irraa gaaffii fuudhanii aangoo aanga'aa mootummaa gaafachuu dhiisanii gaaffii sammuu isaanii keessaa baasanii aanga'aa mootummaa tokko akka inni itti gaafatamummaa godhuuf dhiibbaa irratti uumuu jalqaban dhibbaa dhibbatti miidiyaan biyya sanaa jijjiirameeraa jenna. Haala amma jalqabee jiruun OBN uummata sagalee dhabeef sagalee ta'uudhaan guddina naannoo Oromiyaatiifis ta'ee biyya isaatiif shoora isarraa eegamu gumaachuu akka qabu.